gargaare waan asasneennaan asirratti nurraa waraabame tokkoof waan yaa obboleessa akhiraa akkana ta'e jenne tokko hojiirra oolchuudha murteessa. Namaa wal jaallataa jedha anasii nama tokko jibbaa. Namaa wal jaallataa jedha ofii xalaata namatti ta'a. Namaan gaaroomi jedha ofii ajataa. Maal jedhe rabbiin geerartuudha malee ati namaa miti jedha yaa rabbi. وأنهم يقولون ما لا يفعلون حتى واي كان رتي سلفوني صحابوني مال قران geerartuu yoo dhaabattee bareedduu kanaatti dinaa godheen jireetti yoo geerarte illee jedhan haddii ba'uun qabdu jedhan Sayyidina Aliyyi. Gaaf tokko namni tokko dubartii kanaatti wajjin bulee barbareeda kanaan wajjin bulte jedhee geeraree naa Sayyidina Umar naa fidaa jedhan morma irraa gata. Nan kataa fidaa naan gisee nuufee Sayyidina Umar hin bira ga'u yaa Sayyidina Umar rabbi na baasee raasin na katakkatuu dandeessanu jedhe. Maaliin si baase rabbi jennaan wa annahum yaquluuna maa laa yaf'aluun jedhaa rabbi rabbi. Waan hin hojjenne haasa'u jarrinaan jedhee rabbi nutti masakkareedha hoo. Waan ani hojjetina naasa yannan geeraree jennaan Sayyidina Aliyyiin kaanii dhuguma jedhee rabbitu masakkaree fi gadhiisaa jenna. Wallahi Sayyidina Umar gadhiisuu illee sin gadhiisa hadiisa kan rabbii jedhan. Yoo waan hin hojjetiniin zinaan hojjetiniin hojjetteen jira bareedduu kanannaa wajjin bule jechuun kan kee kun soba ta'e rabbi si gadhiisu girootaati jedhe isa kan rabbii gadhiisee jedhan aniifatti lamuu wal ajajachuudhaaf barbaaneera. Lamuu ajajamaa kan kontaatu jedhani. Lamuu iddoo tokkotti kaadirummaa tokko yoonsii kenne jedhani. Lamuu asaadarii tokko yoonsii taa'e asaadarinnati irraa shaaran. Jecha kana. Maaliif namni mu'mina ta'e tokko edda waan hojiirra oolchine tokko haasa'e ana asaadarii ta'uu qabdu jedhan Sayyidina Umar. Isa kan rabbii bor rabbi qaxxaatu dhiisu girootaati sobduu dhaddatiin jedhe. وأنهم يقولون ما لا يفعلون أكما كان ورقي تمي قتم تيما كاسيتي غرغرتوس دانون أجيسي والفالس وانت جرجتا وامبرا إني جراسا وامبرا مي ورا كاسيتي باسي أمارينيا في أورومينيا تنكوبان قبدن أمالي أدو ولستيكا بني سنگر سيساني ولين اتان جرى روا نما كاسيتي جرى رقی فتون جرى ولين اتان روا غافر آيا كاسيتي أورومينيا تو كباسو وري أمارينيا وقالا ما كاسيتي تو أكنا ستمتين نبوني تيساني ورد Odoon waan kana Amaarinyaan hin baafatin raayyaa Orominyaan baasee Oromoon akka mul'anne jedhanii waggaa lama qabanii jiru. Warri inni Orominyaa dubbatus gaafa warri Amaarinyaa dura bu'ee baafatu bara dubbiin dubbatam lammanuu sila. Hamma keenya ba'utti kan jaraan bahin. Maaliif yoo kan jaraa dura dhaga'e biyyi majalisuun baasan jarkuun baasan jira gabaatti nuun gurguramuudha malee ittiin hin qajeeluu miti. Shu'aroota rabbi arrabse sirriidhumatti arrabsiree quraanni rabbi islaa waan dogongorumti dogongora malee. Shu'aroota dhamaatu geerartuu dhamaatu hordofini kan maal odoo jiru kan rasuula rabbii odoo jiru alayhi salaatu wassalaam. والشعراء يتبعهم الغاوون ألم تر أنهم في كل وادي يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون أنا أندو ولتك بلادي أردفتون جرى جلتو جرم موكزي هاسوفتو واني سينجل واني سينجل في كل وادي يهيمون جتو الرمني جرى إدو قلتو سدون قلتينيس تكا nama arrabni koo boru guyyaa qiyaama rabbiin biratti natti masakkara nama jedhu miti jirri nama waan naasa itti bor rabbiin biratti nan gaafatama nama jedhu miti jirri wa annahum yaquluna ma la yaf'alun waan ani hojjenne giseen dubbadhu immoo bor rabbiin lima taquluna ma la taf'alun waan hojirra oolchine tokko maa dubbatte jedhee bor rabbiin adeekama warra jedhu miti jirri sobduudha yaquluna ma la ya'taqidun وما يخالف الواقع وان قلبي كيسان جرى سين جراني غانيتي ما كان جنة ما غير لا إنه جنة مالينو دغارة إنه جنة حتى قيل أحسن الشعر أكذبه كنا عرب نمال جت جنان سومني بريد دون غيرها غيرريكو أبريد دبان جري سوبودا كنا مالي غيررن تاو كنا مالي كتمين تاو كنا مالين تاو جاهد القادم والكذب مذموم في الدين الإسلامي فإن كان الشعر كذبا لا قرينة على مراد صاحبه فهو قبيح سبق القلوب دتيت لا جنسي قال وإن كان عليه قرينة كان كذبا معتذرا عنه كان غير محمود نتفق كاتي جنانا صوبي كان جدو يوتين مصلفة جديد وفي هذا إبداء للبون الشاسع بين حال الشعراء وحال النبي الذي كان لا يقول إلا حقا ولا يصانع ولا يأتي بما يضلل الأفهام ميوال برق أبيلا يا أمتا جيرر صبدون جيرر تكوني في هذا نبيين كو هذا والبرق أبيلا ولتنو مال والمكاتو إني كرسول كوتي نما كجيل تاو إني كرسول كوتي نما أفول تاو إني كرسول كوتي أباقتي هميو كان جركنا نما جلسا كرانا نما باساو eenyuun addam baafne rabbi asitti salphannee wal islaa kaaseetti tokko bitamu ture laakiin kun isa boodaa kana keessa dhufanii galan jarri kun offolanii jennaan jarum takka raayyaa jarum takka ismaa'il jarum takka amma maqaa jaraa dhoofneera geerartuu akkanatti arrabseesitti meeqa jedhee rabbiin jaran keessaa baasuu qabaa jedhe jarri jara kam jennaan illa alladhiina aamanuu jara iimaanii qaban keessaa naa baasa geerartuu ta'anii kaanii warri iimaanii qaban jiran waan iimaanii geeraranii walalootti galchanii akka namnitti gammadee dhaggeeffatetti hin qajeelu kan godhan إلا الذين آمنوا
amananii kaaniyo amannee biyya imaanitti waamna jedhanii ofii salaata jamaatii sanii rafanii wa'amilu saalihaat ofiif hojjetan. Faayidaan geerartuu hojii hojjechuu dandeessu ajittiidha iddoon taane oolti jedhee miti jarri kun iddoo gaarii oolan. Lama haalli geerartuu baroo taasisuu fi walaloo baroo taasisu yoo kana hojjetan imaanii qabaatanii gaarii hojjetanii وذكروا الله كثيرا إذا هند نما ربي يادته تا إذا هند نما ربي يادته أربعة قدي شاكا قدي ديسو تقول أترى ما يون هرّا ولا لو كان باسي بربي مالان جدا جتوان بيكو إذا هند وانا سان كيستي ربي يادتن الرمني جرا سبحان الله والحمد لله جتو قديسا قرآن كراو قديسا والله جدا إذا نتيجة كرتون دا جرا كنا جرا مكاسبتي أما أبلو سامبر باريناتي رمضان قرآن تو كفتماني روشن تكام تكا kaasetti kuma 300 gurguratanii jiran miliyoonitti gurguratanii jiran isuma kanaaf ta'abu malee meega ta'aati safaa tokko qaraa quraana odoo jenne anjaramma gurguddaa dhasiniin jedhu kana qul a'uudhu bi rabbin naasi bi rabbil falaqi fa tafsira qaraa jenne jedha bareecha isinii bagalu akkan jara beekuu irraa ka'e jaruma karaa ya jettanu kana ammaadhaa gadi ana tafsira qaraa qul a'uudhu bi rabbin naasi bi rabbil falaqi qaraa jenne walaloo amma nama maraachuu kana kan baasan kuni halkan keessa juuzii meeqa qaraa bulu sitti fakkaatu akka keessanitti nama laylii irraa oliin kaani akkuma waree kooti kan koppaantu jecha saamti ma rabbanu biraa jiraatu ba rabbanu haa offol jam'aa salaata shanan masgidatti salaatanii roode jamaan jira masakkaruun jiru qur'aana ke ramadaana keessa ammana kattamanii bar jechuun namni jira masakkaruun jiru walaloo manuu baasanii duwwaadha kanaa saamu eessattu argaamu ta'e hangani gaa waan akhiraa jettan gaafatama duniyaa jettan gaafatama akkuma waraabamu beekanaa isaa jira awwala isinuma warma qalbii keessan keessa dabna kanaa jiru sin keessaa baasuuf dhaggeeffachuun baroodha bakka diinii irraa sin dogongorsuuf bakka isa bareedaa quraana rabbii dhaggeeffachuu irraa sin dagu gaafa ta'e kamtu wayya quraana rabbii dhaggeeffachuutti wanti qixxaatu jiraama wayyaa jedhanii wanti mari'achiisan wayin jiru mu'minoonni rabbi baase kun jira kam jennaan illa alladhiina aamanuu jara iimaanii qabanii wala iimaanii qabaataa waahii iimaanoo sana walaloodhaan kaantanu jira ammanu bira walaloon iimaaniidha arabiffaadhaan kan kaa'ame beeytii kumaa ol kan ta'u jira jarri kun jara iimaanii qabaatanii gaarii hojjetanii rabbii ofii wadhakaru Allah jedheen diimne rabbiin kasiiran jedhe ofii danuuna yaadatan jara kana duwwaa walaloon jara baroodha jedhe arrabaan rabbii yaadataa qalbiidhaan rabbii yaadatanii waan an dubbadhe kanaaf bor rabbiin bira nan dhufaa miti fidalaan an gaafatamaa miti jechuu jara beekan jara kam jarri kun geerartoota rasuula rabbii warri jedhamanu warra akka Ka'ab ibn Maalik warra akka Hassaan ibn Saabit jechuun geerartuu rasuula rabbii kan rasuulli rabbii masgiida keessatti waamanii kottu madrakii irra qorra geerari rasuulli rabbii jedhan maaliif jennaan fa inna ruuhal qudsi ma'aka jedhan gizee ati geerartu barjean jibriiltu si bira dhaabatee akkana jedhi siin jedhaa jira fa inna shi'raka ashaddu fihim min an-nabli jedhan ya Hassaan ibn Saabit ya Maalik ibn Ka'ab ya Abdullah ibn Rawaaha jedhan warra iimaanii qabu gurguddaa sana geerarri sin geerarsanii ummatanatti kafare kana narraa waraanaa jirtu jedhan isa eeboodhaan waraanan jaalii jara dhukkubsaa idhaaf sinaa deebaataa jara kana jari kun jara kamitti hojjame Abdullah ibn Rawaha ghazwa Mu'taa keessatti waraana waggaa 8ffaatti godhame keessatti gaafa ummatoonni faranjii kumni 200 sahaba rasuulaatti ba'anu warra du'e sana keessa jira 12 du'an sana keessa Abdullah ibn Rawaha 12 sana keessa ajajaa ta'ee dhiyaate rasuulli rabbii sadaffaa ajajaa isa kennanii abalu yoo du'e abaluun godhaa jedhanii sadaffaa irratti Abdullah ibn Rawaha ta'u jedhanii godhan gizeen ni dhaqee achi ga'u gizee isa waraanatti seenaa jiru geeraree ka'e fardarraa bu'eeti kan du'u geerara akkamii geerare yaa nafsuu jedhe yaa ruuhii koo jedhe illaa tuqtalii tamuutii jedhe yoo har'a waraanamtee du'afte bari numa duutaa yaa ruuhii koo jedhe yoo akka Ja'fariif Zaydina dura jiran kanatti du'anii jedheen yaa ruuhii koo yoo kanatti naa duute naa wayyaa bar jannata dhaqxaa deema geerara kun geerara iimaaniiti waqtii teef hin luqqaame geerara nama harkaa bada haa ta'u nama harkaa badaamni geerara miti iimaanii qabaachuu isaati obboleessi ilmi wasiila isaa tokko wajjin jira beela'aa oolanii guyyaa 2-3 waraanitti jabaatee jennaan jarrina faranjiin 200 gadhiifte sahabaan rasuula rabbii 300 duwwaa 300 kanaa dila waraanni jaratti bahe 200 kana keessa dhaabatanii waraanaa oolanii gaafa Zaydi du'ee Ja'far du'ee sadaffaan Abdullah ibn Rawaha ta'u ilmi wasiila isaa tokko lafee wayii qodaa keessaa gogaa keessaa baasee qalqalloo qabatanii ran keessaa hoodu kana qorqii Abdullah ibn Rawaha kana lafee jabeeffadhuuti gaa biyyaa ajajii jennaan akkana fudhatee qorquu jammaree ka'ee hamman lafee kanarraa fixu biyya duniyaa jiraannaan jedhe jara kanarraa hafee warra dura du'e kana biraa hafee kun dheerina guddaa na jiraachisaa jedhan jechuu gidee jedhu lafeetti darbatee rasuulli rabbii madiinaan ta'aniiti akka wanti ishiin agarsiisu kan arganii Zaydi du'e kunoo rahimahullah Ja'far du'e kunoo rahimahullah jedhanii turanii ka'anii maata Abdullah ibn Rawaha
Abdullah ibn Rawaha moduu jedhanii bituu si turanii jennaan